Guyyaa iyyaaneen Eh. waan kana halkan goona malee guyyaan taatu beeke ammas. Guyyaan taatu. Guyyaan taatu. Halkan malee. Kiyyoo fi biiftuun eessa yaa'an Kiyyoo jedhanii fi- jala dalagan. Hayi. Guyyaan taatu. Mucaa amma fakkeenyaaf yoo harate harkan yoo ammaas. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkam nagaa nu qabdanii jirtanii jajjabaattan isin jechaa jirra kunoo alhamdulillah jaa. Egaa har'aan tana kunoo kiyyoo hojii argamnaa salaamtaa gaafadhu kiyyoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota. Biiftuu gaafunnoo naamteetiin amma dhufee taa kanaati haa biiftuu nagee qabda. Ayyo nagaa qabna alhamdulillah har'a gaafonni siyaanii fi gaafan beeku dubbii tokko gizee namni namatti hime faagaa baasullee beeku waan hin taane Hin namni taatu. dubbii takka gizee haasoo dafeetuma garteemi Bikkaan- daddafanii bakkaan ga'uudha malee haasottee yoo karaa dhiifte wanni tun namatti dubbiin tun nu harkaa baati. Nu harkaa baate dhugaa. Asittillee asirrattillee baanee asii waa fiidoo mammarree maal jechuu waan nurraa fi akkaataatii miti. Kun nurraan fakkaattu viidiyoo irra maruu dura dhagayi. Ayyee. Waan takka amma naa himteemi. An amman waan kana jarjaraan dafee yoon gartee akkuma ati edinaa bilbilteettiin Ayyee, ayyee. kararraa meesuu barbaade dafee. An tanaaf isin jaamiire ammaan tana. Egas boodaan bira dhaqe. Ayyee. Bira dhaqeetiin akkasii haaloo hunda ol taanee akkasitti qophiidhaa naan jaan kaa wanti takka rakkoon qabu amma eeseeraa naan jaan kaa. Birattiin deemaan jeen amma na yaamu jirti sunuyi dhaqeetiin akkasitti waliin naaf isiin godha naaf isii godha malee anaa mitiin jeen. Ati duuba jaayizuma gootee miti. An jaayisa godheetiin dhufa haa duuba. Kalaasan jaayizuma ta'uudha kalaasan gubadhee sin jira ammaan tana kalaas. Baramman isa bar fuuneetuma yaa'uun hin barbaada Kun baramman. agartee jirta Abrahaamsi achi dhaqee wardaa kunoo. Hai Abrahaam amma dhugatte isa qote sila. Abrahaam achi yeroo si wardaa bira dha'ee nurraa afaan daakee caccabsiiseetiin Hmm. itti kute karaa wardaadha. Booda yoo wardaanis hoggaama kana isiin achi qabu baay'ee nama nutti gootetti isiinis bashaakala biraan nu gidduu. Dhugaa keeti baga akkas goote inni sila si harka eraa mi'a. Eeyyuu an harka irra isin harkaan ba'u Ee, isin beeka. si harkaan ba'u Laakiin gaa booda dubbiin tun wardaan gabbaate gisee namni Yaa dubbiin dhagamtee nutti gabbaate jechaadha. booda rakkoo akka nurra hin finneef hin jemmaas. Barsan nan beeka tasanii naa qaban Waan kana as guba baanee akkana guuganu akka rakkoon hin dhufne. Ati namuma siin jee jaayiza naa godhi. An namni jaayiza bar eda bar waa hunda wal taanee fixadhee baran kalaas maal kun Dirasii nafe. kuusan booda dhayxee Hai daadhee. san boodaan dhaqa siin hin juusa. Kalaas galatumaan Hai amma bar akka wardaan lafaa nutti hin kaane. Wardaa nama dhageenya nama nutti lafaa haati silaa gisa amma koo fudhadhanne diddeemi gaafa mucaan kara biraa deema jettaa Ummanni gartee ummanni ijoollee bitatu. Isa jira bara amma daddaffitti gartee akkana fidduu naan jaan. Hayyee. Hala isii bira dhaqeetiin dhufaan jeen ka akkasitti waliin fidee. Hayi hankaan si wal hankaan gartee si wajjin fuudhee deemutti kophaa tiyyaa anis waan taa'ame ni beekta. Laa kophaa. Abrahaamis yoo si harka jiraateen si abdaddan. San Yoo Abrahaam si harka jiraatiin rakkoo. Ati san ufin dhaamotin reemaaf dhaamattu san. Anuu naa beekaami san. Akkasi. Tiyya naa beekaami. Tiyyaa bartu waa'ee kiyyaa miira san Waa'ee naa keetii. beeka. Waa'ee teenyaa keessa seenaa ta teenyaa naa beeka. An akkuma mucaa kanarraa dhabamsiiftu. Kanaa miti silaa haaroon akka garaan nu gubata kanaan akkan godhan hin godhan. Ana noora armaan raa ofii hayyu wajji geessineet deemnee bakka dhayinne wajji geessinaa kee bakka jirtu. An amma bikka jirtu waa hunda qopheessee amma ilmuma fuuneetuma yaa'uniin gartee ammas akka gartee guyyaa iyyaaneen waan kana halkan goona malee guyyaan taatu beeke ammas. Guyyaan taatu. Guyyaan taatu halkan malee. Kiyyoo fi biiftuun eessa yaa'an Kiyyoo jedhanii fi- jala dalagan. Hayi. Guyyaan taatu. Mucaa amma fakkeenyaaf yoo harate harkan yoo ammas wardatti kanaafuu yoo halkan yaaneen malee yoo guyyaa yaaneen namni ilmoo si isee ilmoon tasiiti namni ni beeka. Namni ni beeka. Fakkeenyaaf guyyaa yoo yaaneen Anis na beekanii maqaa Si jaartii beekan. Abiraam taate biiftuu fuudhee kotee ni jedhanii Eeywa. booda nu baadilanii akkanum baadillan barbaadan kanaa sanumarraa ofi akkanum koote an silaasitti kanneen kanuma footetti narraa oofte alatti illee narraa Anna si wajjiniin fuudha malee kophaa tiyyatti guna qabatan amma akkamii haasii haa ta'u. Ati kophallee oofte bara rakkoo. Laa kophaa fuudhuu miti. Mm. An sumaajiin fuudhee deemaan bikka san siin an bar gurguruu egaa gurguruu ni gurguraan siin jeen. Halaas. Haa, waa. Eega furachuu didde bar gurguruun gurguruu. Halaas, Bakka nama isiin sirraa na fudhatu gubaree, barbaada. isiin na gubaree, An amma maal warri na warri ilmoo bitatu warri ijoollee xiqqoo bitatu waa hundaa qophiidhaa fidii naan jaanimi Ayyee. maaliin godhe duuban fuudheetuma itti geessuudha malee Allah. Abrahaamummaan gartee booda garagalee akka waa siin jenne waa sirraas hin finne narraas. Ayyoo. Eh? Kanaafuu wardaanis amma akkasi jirtiimi ilmoo fuunee yaa'uu qabnaan. Ka'i nu kana Egaa. fuunee tana fuuneti bakka geessinu amma Ibrahim isii akka godhe haa godhu itti ergeetin jiraami akka fedhe haa godhu isii. Yoom itti ergite? Isaatiimi kaleen itti erge deemte dhaqi jee kalee bar na bira hin jiru hoggas si daballu sani. Si bira hin jiru hoggus? Jiru bar na bira. Hai hoggus bira kutee? Hoggas bira kutee. Hai ammallee jira duuba silaanni. Achi jira siin akka mucaan bar deemu ni fedhaa nurraa ofi jaa nu gube kuni nu gube nurraa ofi naan jiru jira bar. Mucaa maali harka isas wayii taa'utu kutaa asii iyyaa asii. Fakkeenyaaf amma ani kun ayyeen hin beekaa. Yoo isaa jifuunee geessine yookaan isii haa caccabsu caccabsee yoo dhufee Inni wanti jitti kun. si haa qabu. Ati haa wajji maana. Ati maal goote isa inni achi haa qabu. Ati Yaa wajji biiftu ammaa baran karaa lamaan wal qabdee barni beektaa. Akkamitti? Abrahaam kun silaan hojii geessee hin barbaadan mana ammaan tana. Abrahaamii miti gaa Abrahaam isii bira qabi jennee ergine amma lammata hojjennee dubbii biraa nutti hin dhalin gaa amma kiyyoo. Dubbii erga itti seenanii bakka. Bari itti seenne bikkaan gooni keenyaan amma ol baane barba. Asii dhiiftee asii namni Nu miidiyaa akkam irratti baati dhagee lamne godhaa. akkam baati lamne bara amma fuunee yaanaani. Egaa fuunee yaa'u qofa immoo ni biraa. Eegaa Abrahaam kun akka gartee si harkeeru. Ana kanumaan barbaade sirri yoo si harka Simaa jiraate. akka na qoratta sinaa beekaa hayaa sii miti amma silaa asirratti si erganiif malee anaan ja'an amma waan wajjin ru'achaa fi hayaatu si wajjin geessineet deemnee laallee an fedhan haa bitani jibban haa dhiisan achuma keessan narraa dhuftaa. Yaa bu ijoollee Maal harkatan. itti goonaa miti nuti Maal maallaqa taate? achuma haayiti Maallaqa haama taa'u. maallaqa Maallaqa dhiis maallaqa nurraa dhiis. Nuti haa fudhatanii haa Haa kalaas. fudhatan achuma irraa haa Yoo feetes maal hoo. Gaafa barsiin barbaaddetti yoo ilmootii jettee quuqamteef dhayxee haa fudhattu. Sani malee ani maallaqaa fi maali. Akkasii. Ilmoo namaa maallaqatti maallaqa. Akkas taanaan nu kaas. Dhabneetus gurguratu hin deemnu. Yaa bu nu kaas akkas taanaan nuti. Nu kaas akkas taanaan maatii isaa hunduu. Maallaqa dhabee osoo hin ta'in maaliif mucaa kanaan nu gubaan akka tiyyaan cinqiin danda'an. Ilmaan isii qotaa isiiti filaa. Osoo want ilmoo tanallee jibbansanneen qotaa wardaa akka isin na goota saniifin irraa dalaguu deema. Bara Karaa amma- kanaan irraa dalaguu deema. Karaa ilmaan Yaa namni boommanni duubaan. ilma irraa naaf hoga fedhee ta'u. Jaarsa irraa naftu ilmoon faan daran. Tanaafin isin irraa dalaguu deema. Amma Arguuf teessisa. ummanni barga amma har'aan tana bilbileetiin amma akkam goona duuba amma geessina moo egaa idee wal mareenee fixa. Halkan eettere. Ganamuma geessina. Ganamaa geessina halkan malee. Itti dawwa gosa si dawwa dawwaliiti ammaa miti halkanii akkana akkana jiiccitii jingaa isaanii si namun hin baadinaa jingaa. Ati silaas akka nu baadilan ammaraataadha. Ida dhaqeetii waa hunda fixeen siin jee bara. Akka nu baadillee wanti yoo nu baadilan yoo nu baadiltan ammoo walumaan qabamnaa beekin jee. Akkas jettee Hai nimi. nu baadilan walumaan qabamna kaa. Hai nu kophaa qaba baasila. Itti mi khalaas itti mi kasii keessa hunda itti mi akkana Keessa akkana waan hunda akkanaa itti jira himee waan akkanaa jira jii itti mi gorsi isaanillee tanaafuu ati dhaabbinaan osoo hin teenyetti namni as keessaa kun beekee oofa. Amma yoo kana organii ati dhuftee kiyyoo bira dhufee biiftuu bira isii fi kiyyoodha maal jennis atileen akka sababaa kiyyaan qabatu. Waa hundaafuu ammaan akka gartee wanti guyyaan goone halkan goone amma an amma keetiin achi deemee ummata gartee Ummata sirreessiti. Ummata edanu kaa fuudhuu qabna edanu. Khalaas erga dunu taate ummata deem dhaqiitii sirreessi haala mijjeessiti waan isaan jaanis dhuftee natti himta. Amma fixee Maaliif naaf ummata amma dawwalta. beetiin niin deemaa takka makiinuma isaaniitiin yoo dhufne edan. Aadi naa dawwaltee kana hoo fidiyeen achitti fidiyeenis nin fida anaa fida ati anaaf dawwalta dirqama daruurii waan taateef jecha. Dirqama kaa egaa si bilbiluun amma biratti achi deemaa okeeti. Bira deemi kasi waa hunda laa maaltu jira akkanaa booda waan akkamtu dhufa booda dirqa waan biraatu nu jidduun dhufa moo akkamii jettee waa hunda gaa ibsitaaf. Hundaa ibsi- Fakkeessitu malee egaa beeku dubbii waan namni oggaa gurguratu magaalaa tokko oggaa gabaaftee wanta gootee dhaadhessitee gurgurta malee beeku yoo cal jettee teesse namni waan Yoon jalgee taa'ee eenyuun narraa Aywa fuudhaa tanaafuu ati miti. gaa akkasii mimmi'eessii. Aboo garsiise dhagaye ilmoo footoo hundaan garsiise nuuf taatiin naan jaan kanaas maaltu hafe kanaa achi Ati geessite. footoo garsiiseetiin eessa jira amma hojjaanu malee. Geessi Amma gaa yoo kana hojjaane maallaqa irraa fuudhu riyaala takka haa ta'u maallaqni silmoo naa teessu. Maallaqa moo? Maallaqa hin feetu? Hin fedhu maallaqa. Maaliif innumti haanarraa achuma taa'uun barbaadan. Akkas Namni saanaan narraa kalaas. namta kan namta Amma akkas saanaan haa itti naa dhiisu haa kalaas an keetiin deemaa wani. Kalaas deemi waan hunda mara echiise ammoo gaa daruurii dirqamaa beekamu tun. Dirqama Ana ammaa sitti godha. raasisiiftee kophaa kee bira deemu. Kophaa maaliif hin deeman maal dhufa? Amma daftee Hayi. gaa osoo turetti Dhaqee mari'adhu nama jiru waan jira mari'adhu. Edanu bara akka fuunuun godhaa siin jee. Kalaas akkas Kala amma achiin deemaa fi. Booda immoo hordaan Abrahaam dhufee hordaan booda dhageessee amma akkasii waan agarree beeki. Kalaas waa hunda amma dhageemma sirra gabaabsiiti. Akkuma gartee uummanni nu garre godhi malee. Kalaas sa'aatii rakkoon qabu saniiti galatoomiti inshaallah deem. Ayyee nagee. Rabbi si haa milkeessutiiti. Ayyee. Waa hundaa waan gartee jaantan nama finnaati. Tanaafuu gaa kunoo hiyyoollee dhufee waliin marannee jirra. Jara bira dhaqee akkasii dubbii hunda gaa haa fixu. Waan jira hunda haa fixu. Tanaafuu an warda duraan sii dhaame ilmoo tan ta'eetiif hin boo'ini biiftuullee waan cinqamtee boochuuf hin qabdu. Biiftuu kana na godhe sababaa kiyyaa waan marramtee boochuuf takka hin qabu. Tanaafuu an hono ilmoo tan ta'e dhaqqabatullee hin teessu. Anas arguuf hin teessu. Argaa ija tiyyaa arguuf hin teessu. Tanaafuu rabbi sabrii fi imaana si haa kennu siin jedha. Akkasiiti. Tanaafuu gaa buleeyyan kiyya har'aan tana kanu tanan qabadhee dhufee. Inshaa Allah gaa isinillee mee warreen maaliif maa akkana gootaa jettan isin argaa jirtan waan isin na goota sagartanii jirtanii. Tanaafuu haruma kanaan irraa kafaladha jeetin taa'ee. Nama tokko ka si miidhe kanuma inni si miidhan irraa kafalattaa. Isiin waan ilmoon feeneef jecha ilmoo isii yoo jibbite anis irraan isii kafala. Gaafa jaalattuu jira amma jibbitusi takkanaati inshaa Allah hamma gaa viidiyoo biraa qabannee walitti dachaanutti nagaan naa turaan isin jedha.